Wayii bunii akkumatti mana kee teessellee mucaa kee guddifattu dhabde gamaa gamanaa dirree gamaa gamanaa dhufanii bakka si cannaqan miti. Amshirii jabaadhu siin jenna kamaal jennaa innaa waan godhan hin jiru jabaadha isoo nagaan isiniif haa ta'u. Harka fuunee shama akkam jirtu warroonni amantaa biraallee nagaa keessanii bakkuma jirtanitti kallattii mateessanii jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u. Isiniin jenna kaa akkam jirtume fayyaa keessanii jirtuu naguma baga nagaa taatan asumaan isiniin jenna kaa maatii nuuf ta'a nu jajjabeessaa sabiskiraayibii godhaa laayikii godhaa ayisoo jabaadhu. Nuun jedhaa qimamoonni keenya baay'ee isin jaallannaa baay'ee isin kabajnaa hordoftoonni yuutuubii mara keessaaf haala kan jirtan bakkuma jirtanitti isiniin jenna. Egaa yoo dhimma dhufnetti darbuudhaaf yoo jenne waa'ee bunii haadha manaa ooshee yookaan immoo ooshee jechuudha. Maal godhurree egaa tokko dhuftee mana keessaa naa bahii uffata ooshee naa kennii uffata ooshee fuudhuun dhufee jetteetu sammuma kan akkasumatti diiddeema lafa keesse maama xuumna garumaan teessee manuma ishee keessaa mucaama isheellee akka baakabdee guddifatti jedhanii gamaa gamanaanii sammuma isheellee gideessu kun sirriidhaan. Maal jedhu sabaranaa jalaa nu baasi silaa waan godhaniin hin jiruu jenna kaa inna baay'ee tokko namatti dhaga'ama dhugaa akkumatti mucaa isheellee guddifattu hin dhabde yeroo darballee akkuma miidiyaa irratti argaa turre ji'a 9 ulfa garaatti baattee bakkee teessee bakka deessee isa booda immoo xiqqoo abbaa manaa wajjin walitti araaramanii gaafa gara manaatti deebitu. Ammas kan caalutti deebi'e baay'ee nama dhiba maal jedhu sabaranaan jedhanu inna amma immoo tokko bakka qawwixiinti tokko dhuftee bakka kanaafiyyuu ani oosheen abbaa manaa kooti oosheen barbaadanii sin barbaadu deemiyyuu gara mana keessaa deemii jettee marakkiste kun sirriidha jettu isin. Maal jedhu ikkoo waan abbaa qabamu akkamitti namni dhufee akkasumatti irratti lafa dha'ee hirkatti maal jedhee as qabeechi qaba kun hundi maal sirriidha jettu ani garuu akka kootti sirrii mitiin jedha. Kanaafiyyuu shamarran baay'eefillee fakkeenya ta'a. Innaa gamaal godhuree irraa kanaa immoo akkasumaan dhufteetu bakka mucayyoonii yeroo darballee akkuma kana bakka rakkisaa turte ammallee akkuma kana isayyuu gaa maannoo oosheen immoo baay'ee bareeddaa akka immoo namatti tolta jedhee saada isayyuu haadha warraa mana kaa'e mucaa mana kaa'e maal jedhu amma dhiira bara seena maal godha dhiirri siingilee amma akkasumatti lafatti hafe maaliif warra abbaa manaa yookaan warra ijoollee qabantu soogidda ta'e. Soogidda keessaa akkaataa ammitiyyuudha maal jedhuun jedhani garuu gara gudi baatti bara kana bakka abbaa manaa ofii jabeessanii qabachuudha malee wanti biraa tokko hin jiru. Balleessuu dhiisee mannaa balleessaa oole maa balleessiteen jedhina warra abbaa manaa qabdanillee akkasumallee warroonni jaalallee qabdanillee yaa'uugaa rakkisaadha maaliif qilleensuma isaatii. Bara kana mannaa hoyiin tokko argame ayi lakkii deemi jedhani deemi jetteen mana kee yookaan waa tokko dhageessee gaafatte achumaan inni gadi ba'e ittumaa kan caalu ta'a. Kanaafiyyuu maal dhabdee yaa abbaa manaa koo maal si gargaaruu maal taate jedhaati yaada isaa eegaa bakka akka ijoollee amma dhiqanii kunuunsanii beektu akka kanatti abbaa manaa keessan kunuunsaa warroonni abbaa manaa godhattanii jirtan akkasuma immoo warroonni jaalallee qabdan maal sii ta'u jedha. Bakka akkas yoo ta'e malee bara kana
ijoollee sadii afur mana kaa'e abbaan manaa mucaa ishee reefuu dhalatte reefuu bakka akkas jettu bakkeerraa ishee shaashan bahettu hordofan malee ishee mana keessaa bakka yooma harkuma jabaan qabatte malee wadaamayyuu irraa dhimma qabaachuu dhiiseera. Maaliif silaa ijoolleen bara kanaa maal godhu egaa baruma isaatii jenna waan ta'eef kanaafiyyuu warroonni immoo akkas godhan kuni atuma dhiiruma yookaan siingilii qofaa matee jiru utuma bakka ati naaf taataa warri olii wajjin olitti dabalamnee jireenya keenya horannaa ijoollee godhannaa anaafati tokko taanatu jedhanii nama siingiliitti dhaqanillee bareedaadha. Maaltummoo akkas ogiddaatti minyeessa warra abbaa manaa qaba warra manaa qaban kanatti dubara bara kana durba bara kana malee dhiifamoo naa godhaa ishee asumaani innaa akka kanaadha maal sii taanuu jedha gadhiisaa gudunfachaa akkasii yoo ta'e malee immoo maal sii taanuu gaafa jedhu bakka karaa hundumaa nama kana waan rakkatte yookaan waan barbaadde kam keetti ani siif jira jechuudha. Akka maal sii taanu gaafa jedhanii gaafatan kanaafiyyuu ilaallachaa maal jechaadha malee borimmoo akka waa tokko biraan jennee kanaa isiniin jennaa bakkuma jirtanitti nagaadhaan bulaa turtii gaarii isiniin jenna.